hanga yoomitti immoo amu jettee of dhoksitee jiraatta? Maal jechuudha kun immoo? Dadhabdeen beektuu, gadditeen beektuu, abdii kutattee hoon beektuu, yeroo tokko tokko bohaanii baafachuun uumama namummaati. Maaltu beeka? Yookaan nama miti sin ta'amu? Qoosaan jiru, dadhabuun kee qaama keerraa malee dandeetti dhabuu kee mul'isu. Maaliif akka dadhabde? Akka abdii kutattee dhabnee argeennaan si tuffachiisamu. Madaa kee nama bara kanatti mul'isuun tisiisaaf iddoo mijataa qopheessuudha. Malee bu'aa tokko hin qabu. Waan bu'aa hin qabne immoo kisaaraadha. Hin dogongoriin murteessaan iddoo ati madaa keetti agarsiifattedha. Akkuma atu jette madaa kee nama biratti mul'ifte taanaan eeyyee garuu dooktara biratti yoo mul'ifte inni si yaala. Kanaafuu natti dogongoree? Eeyyee argite iddoo isaatti waan kamuu mul'ifte taanaan furmaata argata. Garuu iddoo isaa jijjirtee taanaan madaa irratti madaa dabalattee galta. Ta'us madaa koo furmaa'ee tokko hin jiru. Dooktorri kana naaf yaalus immoo hin jiru. Jira malee hin jiru hin jedhin. Kan koo dhumateera. Hin dhumanne inni dhumateera kanarra abdii kuteera osoo jettu abdii siif ta'a. Eenyudhanne? Waaqa kee madaa kee yoomiyyuu namatti osoo hin taane isatti mul'ifadhu. Isan dhoksin namni madaa kee tuttuqee madaa sitti kaasa malee daawwaa siif hin ta'u. Waaqni garuu madaa keef fayyina dadhabbii keef immoo humna siif ta'a. Tole. Hin mul'isa soon jedhe filannoo biraan qabu. Garuu innis na dagate. Anis koowwan natti dhaga'ame. Inni yoomiyyuu sin dagatu ati dursa laphee kee baniif. Tole na yaala. Eeyyeen yaali kana booda immoo ni ga'a. Ani kennaa isa guyyaa jalqabaa bareessa nan barbaada. Kanammoo iddoo isaatti deebisi. Dhiifam. Ofis dhiphadheesis dhiphisemii? Noo akkas jechuu koo miti. Garuu akka kee duriitti akka deebitu waan an barbaadeef. Jechuun akka guyyaa jalqabaa wal barreessan. Na yaala. Garuu ati du'a sodaattee beektaa? Naman jaalladhu dhabuu nan sodaadha. Gaaffiin koo garuu akkas hin turreem. Du'a sodaattee beektaa hin jedhe. Naaf galeera. Garuu kana nani du'u naman jaalladhu gaafan dhabeedha. Kanaafuu deebiin kee maaliree? Ifadhaam sirrittiin sodaadha malee. Hawwitee yoo beektaa? Maal du'a moo? Gaafan nama jaalladhu dhabu hawwuun koo waan hin oolle. Maaliif? Nama sana dhabuun anaaf du'a waan ta'eef. Garuu maaliif na gaafattee? Baruudhumaaf jedheeni. Tole atoo. Lachuu akkumatti deebiste. Ati garuu gara fuulduraatti hawwuuf jirta. Ani garuu ammoo hawwe. Maal? Du'a moo? Haasaa jijjiirru? Dhiifam. Sin dhiphiseemi? Bararee yoon dhufee sarkaa warra jirta. Bararee yoon dhufee sarkaa warra jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijiin buruqini. Ana malee kabira hin jaallatini. Ana malee kabira hin jaallatini. Maal goota hanga yoonaa? Hinuman deemaman. Maalan godharee? Maal irree mataa buuftee deemtaa? Yaaduma. Hanga yoomitti akkanatti gadditee teessaa? Hin ga'u? Ni raafattu? Osoo wanti hunduu akkuma jecha arraba keerraa kana salphaa ta'e gaarii ture. Si tol guddise malee hundumtuu salphaadha. Mitiiree? Eeyyeen nama nan jaalanne maal godhe namni nan dhiisa malee. Gubatteen beektu biddatti gamtii jedhani. Hunduu gaafa sirra ga'een argita. Hin jarjariin. Ani tolli immoo yoo mana hojii dhabee shamarran duukaa fi. Hin bari'uu seeteet gordubatti hagdeessa jedhan sana akka hin taaneef of qopheessuun garuu gaariidha. Ani qarshii yoo ta'e malee qashtii yoomuu waan jilbifadhu. Akkuma afaan keessiifaa ta'u kaa maal jenna garuu. Ati ishee raaffattee maaf jireenya nama biraa wajjin hin eegaltu? Maarree ammas jireenya dhuunfaa koo jiraachaan jiraama. Lachittuu kana booda ishiin kan kootaati jedhee yaadu. Kanaafuu maaf jireenya nama biraa wajjin hin eegaltu ture? Maalan eegala? Jaalala kaa? Maaloo mee na dhiisime. Onneen kubbaa sitti fakkaattii
kan gara argitetti dhiittee galchitu. Kubbaan iyyuu garatti dhiitamuu qabamu. Ani siif jedhee malee maan na galchare? Dhiisii homaan jedhiin akka ati naaf yaaddee kana dubbattu naaf galeera. Garuu ammuma lafaa ka'ee waan sana yaaduuf yeroo na barbaachisa. Ati hin dhiphatin. Tole erga jette.